بگمدن ولدان اکسیون برنوتا ولیف من برمسا اکادامی ولیف یوکان ولیف اکادامی جدمو بر برنوتا کومل ماف کل اسد کل اسگل کیسه فین فین دبلته مگالوت اورومیار مانگدت ارمن کیستی منن برنوتا بنون بوجی بروف برسیسو کرورفت دوگومسوف دیما کنافو جراتونی مگالا کننی المان کیسن گلمی سیفچون برنوتا قل قل نکبو اکبر سیفتن کبجان اسن افیرا دمی توکفان مگالا لگتافو لگدادی بک گلمی توکفا من برمسا ولیف اکادامی نان نواجر پولیسی بولچین سما gala lagat afo lagadadi bakigal me lama fannan no wajira manako pesa bulchin sama gala kan wajira bishani fulletti argam dame lama fan magala finfinne nanno labu jedame wamam bakigal me tokofan manabarum sa walif academy kan nanno addababai german rapsa gazi taf dabartani kara gara hotel warqut gesu qabattani ergedem semetre ibalamato demtani boda nanno masjida yokan safara yemen jedame wamamut kan argam dame sadafan bulchin sama gala sabata alam gana bakigal me tokofan kan andura من برمسا United Vision جدامون کم بیکم یوکان داندی کوبلستونی هتل آلم فول دراک ابتدون فجینه میترد ابلا مارتی ارگم دمی افرافان مگالا آمبو باکی گل می توکفان گمو آد دبابت فول درا داندی نانو آرادا جدامون واموتی مکسوره فجینه میترد ابلا ما باکی گل می لامفان کالج ویکان جدامون بیکم دوری دمی شنافان نکامته باکی گل می توکفان بوردی نانو من برمسا کوپاینا کندورا من برمسا گم تاج جدامون وامم باکی گل می لامفان کالج کنندورا کیامید جدامی وامم دمی جافان جمع باکی گلمه کناندورا کولیجی کیا میرجید امون کم بیکم گنده بچو بوره نانو منبروم سا تکنیکا الدانا فولدرت ارگم دمی توربفان مگالا بشوفتو باکی گلمه نانو گیتشت جید امون وامم داندی گودا دنبی دی مورا میتر شنتم سینه دمی سا دیتفان مگالا روبه باکی گلمه نانو گننالی جید امی بیکم هسپیتال مگالا روبه دوگده دوبا یوکان من امنتا گوتو انگیلا دمی لما فاچینا دمی سگلفان مگالا شاکیسو باکی گلمه تو کفاک اجیلچا پولیسی Gadan Oromo Shani Shananu Kamil Kainati Odan Oromos Shani Waifaya Umatakinas Odakan Ninjala Town Marian Waldan Axiona Faya Walifis Wan Shani Ratit Ye Fateojata Eye Korachu Kofamiti Rakole Kaneni Falatana Jetun Buak Orono Kanaratun Down Damilation Adabase Gamatokun Fayahawasa Egu Gamabratin Buabuse Dinagdin Oromia Ijaru Hojikan Egale Waldan Axiona Faya Walif Hunde Isa Umataratich Msebu Urefatun Damit Abile Walansa Faya Babalisutin Magalot Oromia Sadarkan Adaban Kesati Klinika Gidugala Hag Hospital لوتو وليغلا تجاجيل فيا مركنن فينفينيتي هوسبيتال درن اولانا وليف كومبرينسيف سبيشالايزد ان تيچينج هوسبيتال جدمو توكو دمي دوكان قورچا يوكان فارماسي ون ببلسوتين ورشالي قورچا اوميشن ابو دبلته يرو فينفيني في مغالوتو اوروميا مركيستي افورتمتان بنون تجاجيل كنو دمي گدوغل قورنو فيا يوكان دياگنوستيك سنتر جدمون فينفيني دبلته اوروميا مركيستي ابلي قورنو فيا وليف دياگنوستيك سنتر جدمن ابون تجاجيل كنو يوتو ان بيرانيس ميشالي والان سفيا على گلچون راب سوف سوپودا ميشالي تجاجيل والان سفيا فولن كنن صدر كايساني ايگتن تيكارا هاگا گودات على گلچون راب سوفي گدوغل سوپ انسا بنون تجاجيل كنو يوتو منن برنوتا فيا صدر كايساني ايگتن كوليجي هانگ يونيفرسيتي بنون اوگي يفيا دور گوموتان اوميشي سباف بياف اكاسوماس ادونيا ف گومسي گوماچوف قوبي تومريجرا بواتو می تجاجل قرچا کبیه کینات کنه ماجرو مراسه ولی وجن حلالو سیستمین سم الفقاته سیستمین سا به اسم بیکم انیس کا بروم سر اکادمیک انسٹیٹیوشن رنجرا گا پینانی کا وک ماجرو تته گرو اوکساد سیستمین سا ایفامیت وانت کدام مایدا قرچ production ni kaba produce data iddo sani khara supply ti sera kaba supply da khara story gala main story ka pfs se genya kana pharmaceutical fund and supply agency magasa dri farm danger amotumati private onni mo isara is fulatu biyala ti sifedu wholesale warre da bunkun import export godani wholesale ache hospital onni fedi sani ti nim fulatu hospital ammo khara pharmacy story ti dema farmasin ya tajajila folchaicha amero ba yarakni maida supply na kujurute te rakni supply jira le fabrica ba yeng kamnu yekenye te foreign currency barbada la fidu dai ininna kujurute te
ergu masab plain jira tu Europe tu nijra. Koricha seram faida manjra. Story mana tu ko guhteu jiru story mbra dua ta. Koricha tu ko storyji mana guhtanit yeron sahre darbe angkata manjru. Kanggu ya. Angkata manjru. Walim bekan. Hospital lah jiru tu ko hospital aich jiru koricha hiru denda. Koricha barwal. Anak jiru asih hiru denda. Warun tu mau gubaya gubara supply kan regulate korani supply chain management ti sa kanakan ala ala ni ati aci dapat aci asfide cun dendo reporti nargatan sistem itu nolargat kan aku serito jatuh serera toko kanah lama tamu korcum tu all fan kuno yu biaya kenyas enanis ham biaya kenyat ti solution quality sana akan ti check kita sampling kita quality check sa ama kondom yu kalal te kondom irat elektronikal icheda icheda Kalau cuma sampel pola, tuan dah checking gitu. Hero bayi, karena dura informal ikan yang lagi je. Hendit tamu kalau cun war supply ni, supply orang tu kalau cewek ni tergak. Toko toko address yang kau bantu gada kami lalap. Acheti. Enggak ban. Ammas jira gapil lah. Warra address yang kami ni rafu datta. Mautuman India sana ni beku. Warra kas jero. Register singgol. Kalau tu pergi tu kalau cegel caju. Wanita kasih fajar kan aku, alisa bayi edat awal sistem. Kau asyik aniti, fabrika sani ceki gur. Gafa import license itu fani asyik. Cuf. Amma jalka manisa. Amma jalka mana? Amma jalka. Durani, ini esu, komunikasi wal guru, online ni, kori cemfitu, sampling erbu, cek gota, aci nagel caitani, wanita kasih jira. Asyik cek gur amatur. Iya. Amma rekan ilalu. Amma saiti. Side visit incar kabinan kung kambaram. Malay duran sampling ini erga ma checking gua dama sampling sungga fadar we nu erga. Argita yang beratus erbu dendo. Amma side. Five star hotel ifara kan ini bahasan nani dalucuna. Amu aju dawon ni akasiti sana matan jiru. Because aku masalah jette want ifan injiru. Jadi aku nyesal kan ini malah lala ni, want ufe report di ta eh acuman mu umat hafi trusti ta utak koyun jero. Amu dur fikor cefir ni testi gol, amu nak ni acit ilalu jero. Amu tu kofar nak ni mah biji cuma ti tu ta wazagaban iyo. Acit mu nak ni isan ni tu bahsanan si isan iyo. Rako gara-gara tu jira. Ega me ini afuti, hankin nak kori cah biye kenya kesat ti confident. Main reason ni kan ta an. Koricha hanki na baadhi ejira, aku matajetega koricha idoto kuti kuma toko tu depositi ta ejira brani koricha toko idoto kumunjuru walimbeka ni asiti thoresun baero ni kubatu nargina na rakina kasi kanjuru jira, garu koricha tumti uguma umani baadhi ejira biya kana kesi. Hypertensive, korcota, hypertension, antibiotics, gara-gara, kasun dan denya, korca diabetes, iyo kena. Cuma biar kena kesa badi, orang duku sukara, kaban rakata turun Niger. Me, hangkena korca mal tu fida. Jalan black market nunjuk teturte. Aku mah dolarin black marketik abu. Aku semua skorices black marketik apa biaya kenyang. Kuantu sini tu kon kamu. Dukas buan jiran. Jarakan abah sudah. Garu harkat festival itu bahkan ini uhani menin kor charity. Inggrisi dan fide ufe. Jermani ani kuno shanta kot fide ufe. Ani lekan gurguran Niger street kani back nucut. Rakun hangkina kor chara esar ufe me. Seri, ambak aku orang itu kufar, humnar, humna udah berdekan orang itu supply abdu, humna jadi contoh kufar, orang itu mabia orang majur kan, asfidel galchura, quality checking mekanisme humna abda, malay orang galchur berbara orang humna kaban, injur, hospital humna humna kaban injur, abah think abinya humna kaban injur, as galchur agar orang itu galusan. Kualiti check yang tahu efamakat. Efamakan umna kawatir check sih buat umale enggal cutu. Yeroba ye efamakan kang kori cah sa akang gal cini sih doh. Kori cah sunim baru baca sah emati. Humna abet. Check sih. Kori cah sana approve gocu lah. Approve gocu. Garu isanimu pada bahasa itu. Isanin loksa umale humna kabu kana checki gocu lah. Ya cutu. Toko kan. Lama tau. Kori cah ni bahaya. Raf sarat es rakila. Ergo masih ni, raf sarat es rakina kamu. Ani PFC kan jadamu. Kalau masih dikalifan dari supply agency kuno yuk, government dijalat tahu sa, bayin jalan.
akka monopolitti allaadha humna guddaa qaba qoricha qofa dante medical supplies waan dafida garuu hojiinsa baay'ee dadhabaadha yeroo baay'ee fragmented wanna ta'e malee humnaan sirriitti hojjateetu ummata kana tajaajiluu hin dandeenye achi fudhatu achi dhabamnaan hin dhaabbata yeroo baay'ee public hospitaloonni public health institution yeroo baay'ee achi dhabamnaan hindhaabbatu hin dhaabbatu tokko kana allammata ammoo dikteetti godhachuudha achi qofa akka fudhataniifi warri private immoo qoricha isaanii mi'aadha mi'aadha warri private hospital private clinic kana kanaaf malee ummata keenya public as large akka oromiyaatti yoo fudhatte suruma private hospitali cimaan oromiyaa keessa bahin jiru bakka oromiyaa akka public hospitalatti qofa fudhachuu dandeessa kanaafuu BFS'n kana humna hin qabu guddaadhan it is giant garuu giant ta'u jechuun effectively ummata tajaajilta jechuun efamaa kan laboratory capacity isaa dadhabaadha qorichoota baay'ee amma daabeetis jette kana namni ofiifuu galfachuu hin danda'a kan biraa immoo qorichoonni akka jiru fakkeechan warra kontiroobaandii kan akkumatti black market black marketing by the way illegal route'dhaan hin gala legal immoo karaa airlinesifaatiin hin gala yeroo baay'ee akka dhageenyutti amma evidensii na dhiyeessoo dhiyeessoo dhiyeechifachuu hin danda'a garuu warri airlinesi keessa hojjetan qorichas akkuma wayyaas fidanii galan kana samoodii kana danda'uun doolaariis hin dabarsu jedhanii taphatamu qoricha fidanii hin galu kan jedhamu hin jira qoricha fidanii hin raabsu kan jedhamu hin jira namnis immoo kan dhuunfaadhaan dhufu biyya alaatiif illee hin dhufa kana kana amma godhamu garuu laaboraatoorii kapaasitii daballee qorichi biyya kanatti barbaadamu hospitaalonni humna qaban jiru kan qoricha fichiifachuu barbaadan isaanii eeyyamnee laaboraatoorii kapaasitii keenya guddisnee odoo hojjannee achittis hospitaala erga ka'e immoo effectively implementii ta'uu baachuu dadhabaa rakkina baay'ee jira gubbaadha kanaafu ana akka oromiyaatti odoo seenaan jettee oromiyaa keessatti oromiyaa large state dha large state government federaal irratti qofa wannoo abdii godhachuun irra hin jiru supply-dhaanis quality control-dhaan waa hundaanu regional wanna ta'e amma laaboraatoorii medical laaboraatoorii irraa regionaalii baay'ee qaba oromiyaa faarmaasii irratti garuu gaaffii guddaa qaba takkan qabu. Quality checking mechanism. Kanuma FM akkaatiyyuu biraanchii achitti uumee jira. Biraanchii sunuyyuu anuma federaalaa jedhama malee an oromiyaan dhuunfatee miti. Riijinaal miti akka biraanchiitti fudhata. Yeruma laaboraatoorii asitti akka federaalaatti yoo hin qabne dadhabootu achitti dhaqee biraanchii uumee jira. Sanuma achitti biiroo qabu malee laaboraatoorii tokko iyyuu hin qaban. Ummata keessattis makamanii maalii akka federaalaatti ta'uu of ilaalanitti ummata keessatti gadi bu'anii hojjetanii rakkina uummata. Hiikuudhaa fi humna hin qaban baay'een isaa immoo korraaptidiidha yeroo baay'ee kara biizines orientidiidha faarmaasiin neesheruma isaatiis ammaa gochuu hin dandeechu garuu baalaansii gochuus irra jira. Strong kan ta'e kontirool mekaanizimiin jiraachuun irra jira jechuudha. Kanaafuu oromiyaan akka oromiyaatti sossootu irra jira bal'aadha efamaa kanis ta'ee PFS'nis niidii fi dimaandii oromiyaa. In deebisa dhiyaan iyyadu akka kiyyaatti kanaafuu toora sanitti taayitii onni quality control mechanismii fi iyyuu drug supply cheenii akka riijiniitti uummachuu dirreera autonomous kan ta'e jedhee yaadaan. Egaa daawwattoota keenyaa turtii nuun amma gochaa jirru waa'ee qorichaa fi hubannoolee barbaachisoo irratti dubbachaa jirra. Dooktar Warquu Badhaadhaatu nu wajjin jira. Egaan turtii waliin gootaniif guddaa isin galateeffannaa. Boqonnaa muraasa fudhannee walitti deebina. Ammas turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Kana booda waa'ee ijaarsaa yookaan konistiraakshinii kamuu anaaf dhiisaa jedha. Waldaa aksiyoona konistiraakshinii waliif. Ogeeyyii ijaarsaa yookaan injiinaroota muuxannoo yeroo dheeraa qabanii fi hayyoota akkasumas quuqamtoota oromootiin kan hundaa'e waldaan aksiyoona konistiraakshinii waliif godinaalee fi bulchiinsa magaalota oromiyaa garaagaraa keessatti gamoowwan daldalaaf hawaasummaa manneen jireenyaa viillaa haga appaartaamaa walumaa galatti ijaarsa riilisteetii babal'isuun meeshaalee ijaarsaa alaa fichisiisuuf raabsuu akkasumas oomishanii dhiyeessuu dabalatee daandiiwwanii fi riqicha ijaaruu irratti bal'inaan hirmaachuuf sochii eegalee jira. Maal kana qofa hojii bu'uura misoomaa mara irratti hirmaachuun lammiif carraa hojii
banne hanqina qulqullina ijaarsaa jiru maksine hawaasa keenya tajaajilun dinagdeen oromiyaa ijaarra kan jiru waldaan aksiyoon konstiraakshinii waliif yeroo gabaabaa keessatti aksiyoona hedduu gurgurun milkaa'ee jira ammallee aksiyoona bituun abbaa qabeenyaa ta'aa bu'uura dinagdee isin dabalatee dhalaaf dhala keessaniif ka'ame dhugoomsaa waliin waliif hojii biizinasii hojjenne ni buufannaa ni duroomna jedha waldaan aksiyoona konstiraakshinii waliif aksiyoona konstiraakshinii waliif kan bituu dandeessan baankilee oromiyaa international hojii gamtaa oromiyaa fi awaash yoo ta'u kan bituu dandeessan xiqqaan lama guddaan 20,000 maallaqaan qarshii 200,000 haga miiliyoona 20 jechuudha aksiyoona bitaa gadaan oromoo shani shananuu kan milkaa'inaati odaan oromoos shani waa'ee fayyaa ummata keenyaas odaa kanneen jala taa'uun mari'anne waldaan aksiyoona fayyaa waliifis waan shan irratti xiyyeeffatee hojjeta eeyyee qorachuu qofa miti rakkoolee kanneeniif falataana jechuun bu'aa qorannoo kana irratti hundaa'uun dameelee shan adda baasee gama tokkoon fayyaa hawaasaa eeguu gama biraatiin bu'aa buusee dinagdeen oromiyaa ijaaruuf hojii kan eegale waldaan aksiyoona fayyaa waliif hundee isaa ummata irratti cimsee bu'uureeffachuun damee dhaabbilee wal'aansa fayyaa babal'isuutiin magaalota oromiyaa sadarkaan adda ba'an keessatti kilinika giddugalaa haga hospitaala hospitaalota waliigalaa tajaajila fayyaa mara kennan finfinneetti hospitaala daran olaanaa waliif komprehensiiv ispeeshaalaayizd and tiichingi hospitaal jedhamu tokko damee dukaana qorichaa yookaan faarmaasiiwwan babal'isuutiin warshaalee qoricha oomishan dhaabuu dabalatee yeroo finfinnee fi magaalota oromiyaa mara keessatti 40 ta'an banuun tajaajila kennuu damee giddugala qorannoo fayyaa yookaan diyaagnostik seentar jedhamuun finfinnee dabalatee oromiyaa mara keessatti dhaabbilee qorannoo fayyaa waliif diyaagnostik seentar jedhaman dhaabuun tajaajila kennu yoo ta'u inni biraanis meeshaalee wal'aansa fayyaa alaa galchuun raabsuuf suphuudha meeshaalee tajaajila wal'aansa fayyaaf oolan kanneen sadarkaa isaanii eeggatan xiqqaarraa haga guddaatti alaa galchuun raabsuu fi giddugala suphiinsaa banuun tajaajila kennu yoo ta'u manneen barnootaa fayyaa sadarkaa isaanii eeggatan kolleejii hanga yuunivarsiitii banuun ogeeyyii fayyaa dorgomoo ta'an oomishee sabaaf biyyaaf akkasumas addunyaaf ga'oomsee gumaachuuf qophii xumuree jira bu'aa tokkummaa argineerra aksiyoona bituun ofiifis fayyadama kaayyoo waldaa kanaas dhugoomsa aksiyoona keenya kan bituu dandeessan baankilee oromiyaa international hojii gamtaa fi awaash isinitti dhiyoo jiru kamuu keessaa yoo ta'u aksiyoonni xiqqaan bituu dandeessan lama ta'ee guddaan 10,000 maallaqaan qarshii 200,000 hanga miiliyoona 10,000 jechuudha gurgurtaan aksiyoona kanaa gara dhumaatti waan jiruuf har'uma aksiyoona bituun abbaa qabeenyaa ta'a hin dandeenya oromoon fayyaa haa bulu fayyaa ta'a egaan daawwattoota keenya boqonnaa muraasa booddee walitti deebineerra kan walii wajjin dubbachaa jirru waa'ee qorichaa fi hubannoolee baay'ee barbaachisoo waa'ee qorichaaf barbaachisan irratti dooktar warquu badhaadhaatu ibsanuuf kennaa jira dooktar warquu badhaadhaa yuunivarsiitii salaaleetti barsiisaa farmaasiitii farmaakoloojistiidha akkasumas immoo daayireektara qorannoo yookaan riisarchii yuunivarsiitii salaaleetti isaanii wajjin turtii gochaa jirra nu waliin turaan ammas affeerraa kooti. Egaa rakkinoota gurguddoo akka biyyaatti jiranidha amma kan kaasaa jirru egaa qoricha seeraan alaa biyya keenya keessa galan jennu kanarratti irra deebinee dubbachuun waan barbaachisu natti fakkaata naani. Qorichoonni seeraan ala biyya keenya keessa galan tokkoffaa miidhaa guddaa uumuu danda'u uummata keenya irratti. Fakkeenyaaf qorichoonni hundi isaan gurguran illee qorichoota baay'ee mi'aa ta'ee ikoonoomikaalii miidhaa fiduu danda'a. Lammaffaa akkuma jette hannaaf karaa yeroo inni banu jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf yoo rakkina yoo nuni dogoggollee irra ta'e asbaanii. Difeende godhan warri PFS qorichoonni galanii qorichoonni gahanitu jiru yeroo inni manni itti cufamu jira amma qoxaraadha jedhanii utuu faarmaazonni uwwee jedhanii yeroo isaan mana cufan jira kun immoo warri black market yookaan immoo qoricha seeraan alaa baatan suni akka isaan gurguraniif karaa yeroo inni banu jira lammaffaan qorichootumti akka PFS sanaatti baachiidhaan galmaa'ee baachiin qoricha sanaadha harka PFS dhaa ba'ee harka black market galuu argina jira
maybe recently evidence is yo jedan abunan danda yo kanan go nununi lucky jedani asbani defend of gochuni danda rakon qabo kun takofa umanike nya kabaru fi lamafa seyra kakabatani fi seyra isan qabani mo regulation sirri akasan irati umani fi ega enni garabran akuma selajette black market fi basic antau abin sikorcha gafa qorichi sirriti distributed in tane farmazini manakirai kafale ogesaf kafale lavantau kala estanu fide akani qorcha gurguru barbadu kanaf sirriti supply gol anjirani isanum tiyumo chaini cima qabatani mo namasan hammarati black dollari amma qabajer hammarati kun black marketi ke satti gae qaba black qorcha seran ala gurgura irani sistemima fmakas kan PFSS qabe amarra targin beku system idrisani policy himani namichikun yokan si abanni kun qorche seran ala gurgure rosan jiran inna kun imo publicize taw dando toro jir kan rakko kasakasi jira mal jetta kan rat sirruma motum manka kuma umduwa mawli galut corrupted ditore botum totally in every aspect corrupted ditore qorichi mo exception imiti miti customer authority raqabe terakinnjuru anam mayro baye yuman kana arge qoricho ta illegal jede customer authority qabe uru farat gubadama odo gube fitinu yu ise de makara qalitikan umunin gurata de me qoricha rafe prasta onno amuksa silinifa customer authority uru fat gari by the way qoricha dotte dispose go tun qabdu amma refu ko pesa jiru recent news ida ido awalani guban incinerator refu huma jiru wale in qabani qoricha gumruk qoricha waya angabe undayu walitti mage turu faratti guba rakalitti kana laya da koratti guba arriolia ummata brande ma pollutionini qoricha rafe namni fudata wayang gubatin namni fudata guru kama kunam malje irresponsibility accountability ka bachutira la quiet mo ma akamit qoricha ro faratti guba amma fe illegal ata amma fe counterfeit ata qoricho ni kunibo sira qabu sanu de gube fitin abiddet lokase gate de achi qabe terakin gumuru kirra yoroba ye contraband hanga gumuruk mo reporti kana seran ese qoricho ta ba serat dese akka dandi tingu batalla kawa mai kana kana tu ya chutre qoricho ni ka ya kuma dollar yette sane anema dollar refu sera qabata male erga doctor abi vani angotir vani worri kesa torra la sin nagade de nani banko tayu accountable ngoda sure baga koni kana qoricha si pfs fan dokofa namni pfs da qoricha to kofu de demu iddo ofisani ngausa to pfs nimbe imbeku karata hospital kasifa nimbe fu daye da yero baye maka government hospitality na chi fudatanit private tigesu na madumfati distributi godu yes achi bodde no english shortage um on shortage no english shortage ro yo gana etv aina chi programming karu jete jira qoricha medical supply story case to gamik even parliament members dagani lalani kuna kastoti rarakas jedani isanu implementi odongo dinde mani aina chin ratti yuma kana dia te jira etv ratti kanafu worri kuni seranu jetu kanje serani muti they should be accountable malifi qoricha namni akka government agency ti pfs edo dabatu itti kenname jira mission and objectivism sera achieve gode ngoni anjeru son lalamutira humno qabachu ba tumno qabachu tirera humno qabai de tani kanatise anitise anafu link injira association in injira affiliation in injira kanafu case kanjiru ala kanjiru kanafu regulation in kanafa injedan akka federal titti demu dendo no garu akka romiyatti dandi kanan numbasu akka stejetti wa tokko isa jala bawsu banu isa jalatti semi autonomous ta'e ojjeta mutirera male black market de kandotti jette siruma farmasoni ero baye ogahu umnawlitti te umatarati dabul gati qoricha umatarati dabul qorichi sono biya dabame contrabandi anga am efa makan
qoricha wala dhufu check godha male pharmacy ra sample godha fudhateen check qoricha tokko sobas haa ta'u dhugaas haa ta'u pharmacy keessatti amoxicillin jedhee irratti barreeffamnaan efamaa kan dhufee amoxicillin jechuu malee kaasee ta'u isaa addaan baasuu hin danda'u. Ammas hinjiru sample fudhattee saadalli check gootee testi gootee pharmacy san institution accountable gochuudha humna qabaachuu sirrara humna hin qabu innis maquma dubbisa akkuma kaanii amoxicillin jedhee kaartoonii dubbisa malee amoxicillin yeroo baay'ee karaa gumuriin oggaa qabame dhaganiitoo miidiyaa consumptioniidhaaf riippoortiifaa dhiyeessu malee efamaa kan beeku food medicine health care dha. Qorichoonni baay'een kiliinikii keessatti akka gurguraman hin beekna illeegaalii fuudiin maalirra jira health care maalirra jira hundaan beekna maasaajii irraa qabee wanta jiru humna hin qabu. Maqaadha malee kaappaasitii isaa lafa guute hunda isaanii ture efamaa kaas PFSS maqaa geggeeddaruun immoo baay'ee uumaa cheenjii fidu faarmiilii PFSS ta'uudha maal fide kan jedhamu laaluu nurra daakaan efamaa kaa ta'uudha drag tureyyuu food medicine healthcare maal fide kana kana laaluu nurra kanaafu uummataaf namni dhaabbatu responsible ta'uutu irraa accountable ta'uutu kanaafu waa'ee kanarratti. Akkuma jette dhufanii difeendiyaa godhanii riippoortii ofii fidatanii dhufuu danda'u maali chaalenjii isaanii chaalenjii isaan akkamitti hiikanii qorichi sun hunduu akkamitti istoorii keessatti argame ETVN achiin irratti wanti akkasii akkasii efamaa kan faarmaasii keessa qorichi tokko kaawunterfiit ta'ee adaaltireetir ta'ee hin beeku tokkicha daraddarannaa hin beeku shelfii irratti dura warra alaa dhufu irratti immoo humna hin qabu kanaafu kanaaf akka haaratti. Teenyee mari'annee daayireekshinii kaa'u nurreera anamma akka nama dhuunfattan dubbadhe malee nama baay'een wanni jedhaniin qaba dubartoonni adda addaa kanaafuu taa'anii haasa'anii daayireekshinii kaawwamu turreera malee uummanni karaa diraag yuuziitiin karaa hilzigeeriitiin wanti hin dirreeru egaa akka oromiyaatti wantoota baay'ee. Karaa godhatan ni argina federaala irraa adda ta'anii fakkeenyaaf amma waa'ee baankii lafaa yoo ilaalte haara uummata isaatii qopheessee yeroo inni itti hojjetaa jirutu jira. Barnoota irratti wantoota baay'ee isaa kan federaala irraa adda godhee yeroo inni itti hojjetu ni jira. Kan qorichaa kanarratti gochuun faayidaa qabaa maal yoo godhaniiti bu'aa qaba akkuma jette. Boordarii baay'eetu jira akka barbaadan nutti fiduu ni danda'u achumaan immoo wantoota bal'aadhas oromiyaan uummata almost kan biyya tokko ta'an uummata keeniyaa wajjin yoo caale malee irratu uummata keeniyaa uummata amma kana sarvii kan godhu qoricha irratti hubannoos siistamii cimaas. Kaappaasitii humna namaas ga'aa kan qabu kan akka PFSS fi kan akka FMA kaadha sirriitti reeguloota godhu waan barbaachisu natti fakkaata. Itu maal ta'eeti jettee diriimii goote. Oromiyaan kaa Riijinaal Heelzii Biiroo qaba. Biiroo Gumsa Fayyaa Oromiyaa garuu biiroon suni qoricha irratti qaawwa qaba malee kaan irratti hojjechaa jira. Kaan irratti garuu qorichi kophaa miti medikaal sappilaayi hin jira waa baay'ee meeshaa gurguddaa kana alamma yeroo tokko. Bararumaan nan dhaga'e dambidoollotti namni miidhameeti dhiige pirootestuma kana wal qabate dhiiga san dhaabuudhaan amma Paawuloos rifarii kan dhufan walirraa fuufuudhani dhiiga dhaabuun nu dhiba Oromiyaa keessatti dhiiga kana bakka rakkinni guddaa mi'a hin qabnudha piroofeeshinaalii qabna ispeeshaalistoonni guutan garuu mi'a waati maatarsi medikaal ikuipimenti sappilaayis diraaks kuni jiraachuu mannan tiriitimentiin guutuun ta'u kanaafu oromiyaan kaan irratti hojjechaa jira garuu diraag sappilaayi medikaal sappilaayi kana irratti hospitaalota isaa ikuppi gochuu turreera hospitaalonni baay'een isaanii dadhabaa oromiyaa keessa hin jira akka dhageenyutti kanaafu humna kana humna diraagii fi humna medikaal sappilaayi faarmaasiitu kaalse reguleeshinis waan hunda isaatis oromiyaa heelzii biiruma jalatti humna godhachuu turreera kwaalitii kontiroolii ammaajji. Bu'uutu irra jechaa kanaafu humna godhachuutu irra amma fakkeenya yeroo darbe faarmaasii fi laaboraatoorii shoorteejii tummame rakkinni federaal ministiri of heelzii irratti oromiyaan amma maal godhe tireeningii yuunivarsiitota oromiyaa keessa jiran wajjin wal ta'eeti shoorti tarm miidil leevil tireeningii kenne wanta akkasiifaa baruutu irra bakka humna ofii kaappaasitii ofii bildi gochuutu irra yeroo baay'ee wanna dogoggorri federaal irratti uumame. Daayireektii. Nambar waan oromiyaan tokkoffaa.
nan Finfinnee ni sasuma bayensa yu policy ni bayensa kan ni test ditta ta oromia policy haran gafa ufut oromia test ditta wa to ko gafa digan oromia rat yan pharmacy laboratory ba ateda idaban suddenly an individuals annabe oromia to rakate amma isani wagga to ko barsi sani gaala kan jada jiran eye amma gana middle level idan university oromia ke serojina akasma wonno nduyu serri gapi qawqa bo federal rat oromia mi da to ko ba oromian federal jala abawmiti federal jala tigar humna fi akka largest state oromian moldi gochurenda awanto tabaye smart gochurenda sritti fuqate wanto atdabalu qabu wa baye am research institute baye dabate in technology je science and technology oromian dabate anofi culture and tourism fa wa tokto baye dabe wa garu drug ratte akasitumna dabachu tirra quality control labi matawfi qabachu amma qorichi tokko oromia ke set counter fi sub standard do me asergeche go ma fa serka state na mana go ko regional laboratory humna sati holote federal laboratory kasma be kanafu kanas gadi busu tirra ke set to gap in supply da iga da buda namne tokko da bilolo da paulos tri farta tirra acce specialist inda ma miti mata kan paulos jiro acce jiro mia facility da differences ana wakase tigari butira ranje doctor warqu badada university salaletti pharmacologist fi bersisa pharmacy akasuma simu directora qoranna yokan research university salale as studio ma tergamte waye qoricha fakasuma subanno le barbaachi so akasuma sanqinota biyekenya ke setti argama jiran akoromiatis furman nisani malakate nu ipstefi gudan segalete fadda galaton anis waye galaton Eganda wotota Kenya gafi yad akasumas mo waike sankan kasne institutiononi akka FMA kafi PFC akasumas abatoni makakesen ofne yade yokabatani asirat uftani ipsa garagara lachu barbadani defend of gochu barbadani screen Kenya jelati addresses nif barresinera nu barresa isnif respond gona akasumas stage garagara sinif kopesu nidandenya sponsoroni Kenya waldaxiona faya walif waldaxiona constructioni walif akasumas mo waldaxiona barnota walif gudagalate fanna wan wolin tuftanif gudah galatoma torban kesan torban nagasini fatao nagati gagammadan waldan aksiona barnota walif manabarumsa academy walif yokan walif academy jedamu barabarnota kuma lamaf kula sadde kula sagal kessa finfinne dabalate magaloto oromiar mangaditi eraman kessatti mannem barnota banun boji baruf barsisu karorfate dugomsuf dema kanafu jiratoni magala kanneni ilman kessan galme sifachun barnota qulqul naqabu akbar sifattan kabajan isin afera deme tokofan magala lagatafo lagadadi bakagalme tokofa manabarumsa walif academy nanno wajira policy bulchin samagala lagatafo lagadadi bakigal me lamafan nanno wajira manakopessa bulchin samagala kan wajira bishani fulletti argam deme lamafan magala finfinne nanno labu jedame wamam bakigal me tokofan manabarumsa walif academy kan nanno addababai german rabsa gazi taf dabartani kara gara hotel warqutti gesu qabattani erga dem semetra ibalamato demtani boda nanno masgida yokan safara yemen jedame wamamutti kan argam deme sadafan bulchin samagala sabata alam gana bakigal me tokofan kan andura man barumsa united vision jedamun kambekam yokan dandi cobblestone hotel alam fuldura qabachun fageenya metra dibbala maratti argama dami afrafan magala ambo bakigal metokofan gamu addababej fuldura dandi nanno arada jedamun waamutti maksura fageenya metra dibbala ma bakigal melemafan college weekend jedamun bekamuduri dami shanafan naqamte bakigal metokofan bordi nanno manabarumsa qopayna kandura manabarumsa gamta jedamun waamam bakigal melemafan college kanandura kyamit jedami waamam
damee jaafaan jimma bakki galmee kanaan dura kolleejjii kiyaamir jedhamuun kan beekamu gandabachoo booree naannoo mana barumsaa teeknikaa eldaanaa fuulduratti argama. Damee torbaffaan magaalaa bishooftuu bakki galmee naannoo geetishet jedhamuun waamamu daandii guddaa dambii deemurraa meetira 50 seene. Damee 8ffaan magaalaa roobee bakki galmee naannoo gannaallee jedhamee beekamu hospitaala magaalaa roobee dugda duuba yookaan mana amantaa guutuu wangeelaa damee 2ffaa cina. Damee 9ffaan magaalaa shaakkisoo bakki galmee 1ffaa qajeelcha poolisii magaalaa shaakkisoo yookaan masgiida dugda duuba. Bakki galmee 2ffaan mana amantaa masarata kiristoos cina. Damee 10ffaan magaalaa bulee horaa bakki galmee hospitaala bulee horaa dugda duuba qajeelcha poolisii godina gujii lixaarraa meetira 100 gara kibbaatti erga imaltanii booda gara harka mirgaatti jallattanii argattu. Waldaa aksiyoona barnootaa waliif. Gadaan Oromoo shani. Shananuu kan milkaa'inaati. Odaan Oromoos shani. Waa'ee fayyaa uummata keenyaas odaa kanneen jala taa'uun mari'anne. Waldaan aksiyoona fayyaa waliifis waan shanirratti xiyyeeffatee hojjeta. Eeyyee, qorachuu qofa miti rakkoolee kanneeniif falataana jechuun bu'aa qorannoo kanaarratti hundaa'uun dameelee shan adda baasee gama tokkoon fayyaa hawaasaa eeguu gama biraatiin bu'aa buusee dinagdeen Oromiyaa ijaaruuf hojii kan eegale waldaan aksiyoona fayyaa waliif hundee isaa uummata irratti cimsee bu'uureffachuun damee dhaabbilee wal'aansa fayyaa babal'isuutiin magaalota Oromiyaa sadarkaan adda ba'an keessatti kilinika giddugalaa haga hospitaalota waliigalaa tajaajila fayyaa mara kennan Finfinneetti hospitaala daran olaanaa waliif comprehensive specialized and teaching hospital jedhamu tokko damee dukkaana qorichaa yookaan faarmaasiiwwan babal'isuutiin warshaalee qoricha oomishan dhaabuu dabalatee yeroo Finfinnee fi magaalota Oromiyaa mara keessatti 40 ta'an banuun tajaajila kennu damee giddugala qorannoo fayyaa yookaan diagnostic center jedhamuun Finfinnee dabalatee Oromiyaa mara keessatti dhaabbilee qorannoo fayyaa waliif diagnostic center jedhaman dhaabuun tajaajila kennu yoo ta'u inni biraanis meeshaalee wal'aansa fayyaa alaa galchuun raabsuuf suphuudha. Meeshaalee tajaajila wal'aansa fayyaaf oolan kanneen sadarkaa isaanii eeggatan xiqqaarraa haga guddaatti alaa galchuun raabsuu fi giddugala suphiinsaa banuun tajaajila kennu yoo ta'u manneen barnootaa fayyaa sadarkaa isaanii eeggatan kolleejii hanga yuunivarsiitii banuun ogeeyyii fayyaa dorgomoo ta'an oomishee sabaaf biyyaaf akkasumas addunyaaf ga'oomsee gumaachuuf qophii xumuree jira. Bu'aa tokkummaa argineerra. Aksiyoona bituun ofiifis fayyadama. Kaayyoo waldaa kanaas dhugoomsa. Aksiyoona keenya kan bituu dandeessan Baankilee Oromiyaa Internaashinaal hojii gamtaa fi awaash isinitti dhiyoo jiru kamuu keessaa yoo ta'u aksiyoonni xiqqaan bituu dandeessan lama ta'ee guddaan 10,000 maallaqaan qarshii 2,000 hanga miiliyoona 10,000 jechuudha. Gurgurtaan aksiyoona kanaa gara dhumaatti waan jiruuf har'uma aksiyoona bituun abbaa qabeenyaa ta'a. Hin dandeenya. Oromoon fayyaa haa bulu. Fayyaa ta'a.